Mucaan kun mandara tikko ba Oromia water jedhamtutti dhalate. Boodarrammo biliyoonera ta'uunis Oromoof Oromiyaadhaaf abdii guddaas namatedha. Oromiyaa bira darbuunis dinagdee Itoophiyaa iyyuu gibira guddaa kaffaluudhaan utubu nama jalqabedha. Yoo gootummaas eenyummaa isaa irratti qoosaa kan hin beekne qeesooressaa jaarraa abbaa gadaa keessaa nama biqiledha. Dachee gaara mul'ataa keessaa biqiluun lafee dugdaa aartiif aartistoota Oromoo kan ta'e aartistoonni Oromoo baay'eenis abbaa keenya jechuudhaan kan waaman nama ajaa'ibaati. Akkasumas ijoollee hiyyeessaa baay'eefis abbaa fa'adha nama ta'edha. Ofiisaa bira darbuunis abbootii qabeenyaa baay'ee gorsuudhaaf deeggaruudhaan abbootii qabeenyaa baay'ee biyya keenyaaf nama gumaachadha. Namni jabaan abbaa qabeenyaa guddaan kun eenyu jettanii yaaddu? Yaadataa jedhama. Yaadataan mandara xiqqoo kana keessatti dhalatus carraa barnootaa argatee mana barnootaa seenuu danda'eera. Ijoollee mata'eeyyuu akka nama guddaatti nama yaaduu fi namoota gurguddoo faanas nama oolaa turedha. Barnootaanis qaxalee waan tureef barnoota isaa itti fufee hanga kutaa 11tti barachuu danda'eera. Garuu xiqqoo ergatti yaadeen booda barnoota addaan kutee jireenya baqaxxummaa filateem. Biyya isaarraas Keeniyaatti baqachuunis jireenya baqaxxummaa jiraachuu jalqabeem. Keeniyaa keessattis sodaa tokko malee hojii garaa garaa hojjechuu eegalee biyya Keeniyaattis namoota gargaaraa turuu isaa immoo seenaa isaatu dhugaa ba'am. Boodarrammoo Keeniyaarraas carraa argachuudhaan biyya Ingilaand magaalaa Biraayitanitti qaxxaamureem. Biyya Ingilaand keessattis carraaqee halkaniif guyyaa hojjechuun dalagaa kamuu osoo hin tuffatiin amma dadhabootti hojjechuudhaan dargaggummaatti qabeenya guddaa horachuu danda'eem. Garuu akka warra kaanii ofittummaa hin filanneem. Biyya isaatti deebi'uun biyya isaa gargaaruuf biyya isaatti hojjechuudhaafis fuula isaa Itoophiyaatti naanneffateem. Obbo Yaadataan uumama isaatiin nama nama gargaaruu jaallatu, akka nama waan qabneettis gad of deebisee nama hojjetuu fi nama na argaa hin beeknedha. Biyya Itoophiyaatti deebi'uunis dhaabbata garaa garaa hundeessuun namoota baay'eef carraa hojii uumuu jalqaban. Dhaabbata daldalaa beekamaa Biraayitan Mootors jedhamus hundeessuudhaan konkolaataa biyya alaarraa galchuu jalqaban. Akkasumas manneen jireenyaa riilisteetii ijaarsisuuf hojiiwwan daldalaa garaa garaa keessatti hirmaachuu itti fufan. Qabeenya biyya ormaatti argatan hunda biyya isaaniitti dhangalaasu investiiwwan gurguddaa hojjechuu jalqaban. Abbootii qabeenyaa kaanirraa kan adda isaan godhu immoo arjummaa isaaniitiin guyyaa tokko akka dureessaatti of ilaalanii beekan gad of deebisanii akka hojjetaa tokkootti dalagaa ooluun xinnaaf guddaa qarshii isaanii dhangalaasanii gargaaruu jaallatuun. Abbaa qabeenyaa arjaa akkasii Itoophiyaa keessa kan biraan jira jedhamee hin tilmaamamuun akka abbootii qabeenyaa biraa na argaa kan hin jenne nama addaatiin waan nama gargaaran ammoo dhoksaatti iccitiidhaan raawwatuun. Kanaaf waan isaan hangammaatti saba isaaniif godhan tokko tokkoon tarreessuun ni ulfaata. Ta'us waan an beekurraa hojii seena qabeessa isaan dalagan si yaadachiisuban yaala. Hojiiwwan seena qabeessa obbo Yaadataan dalagan keessaa muraasni Yemen deemuudhaan reeffa goota keenyaa sooressaa jaarraa abbaa gadaa qarshii miliyoonaan itti dhangalaasuudhaan reeffi goota keenyaa dhufee biyya isaatti akka awwaalamu godhaniiruum. Aartistii Adam Aaroon dhukkuba istrookiin qabamee ture baasii guddaa baasuudhaan wallaansisaniiruum. Akkasumas aartistii Zarihuun Wadaajoo dhukkubsatee nama yaalchisu dhabnaan qarshii miliyoona 3 ol baasuudhaan yaalchisaniiruum. Dooktarii kabajaa aartist Alii Birraa qarshii miliyoona 33 ol baasuun biyya Dubaayittis wallaansisaa turaniiruum. Waggaa sadan kana asammoo akka biyya Itoophiyaatti gibira guddaa kaffaluudhaan sadarkaa duraarra kan jiranii fi hanga muummicha ministeeraatiin badhaafamuus ga'aniiruum. Yeroo hongeen uummata Booranaa rukute ammoo qarshii miliyoona 10 ol arjoomuudhaan uummata isaanii dadhabaniiruum. Guyyoota muraasaan dura immoo baddannootti qarshii miliyoona 60 ol baasuun saba isaaniitiif mana barnootaa sadarkaa isaa eeggate ijaaruun isaanii ni yaadatama. Aartiin Oromoo akka guddatuuf aartistoota maallaqaan kan gargaaranii fi akkasumas ammoo ogbarruu Oromoo guddisuuf barreessitoota baay'eedhaaf qarshii miliyoonotaan gumaachaa ooluun. Egaa kun waa'ee abbaa qabeenyaa obbo Yaadataa Junaddiin waan an beeku keessaa muraasadha. Isinis hojii boonsaaf hojii yaadatamuu qabu kan abbaa qabeenyaa obbo Yaadataa Junaddiin waan beektan koomentii jalatti barreessuun dagatina. Walumaa galatti abbaan qabeenyaa arjaan keenya obbo Yaadataa Junaddiin eebba Waaqayyo biyya keenya Itoophiyaaf kennedha. Addumatti immoo uummata Oromoo namanni ittiin eebbisedha. Kanaaf abbaa qabeenyaa keenya kanaaf umurii dheeraa hawwina. Isinis koomentii jalatti abbaa qabeenyaa keenyaa umurii dheeraa jiraadha jechuudhaan barreessuun dagatina. Galatoomaa.